Bulchiinsa sablammii Oromoo Aanotaa fi bulchiinsa magaalaa hunda keessatti galmeen filattootaa filannoo marsaa torbaffaa adeemsifamaa jira. Galmeen filattootaa kun hawaasni mirga dimokiraasii isaa akka fayyadamuuf buufataalee galmee adda addaatti gaggeeffamaa jiraachuun ibsameera. Buufataalee hunda keessatti jiraattonni dabareen hiriira qabachuun sagalee ofiitiin egeree ofii murteeffachuuf galmaa'anii kaardii filannoo fudhachaa jiru. Galmeen filattootaa kun gaafa jalqabaa irraa kaasee baatii tokkoof kan gaggeeffamu yoo ta'u, akka bulchiinsa sablammii Oromootti kaadhimamtoonni 3 mana maree bakka bu'oota uummataaf kan dorgoman yoo ta'u, 8 ammoo bakka bu'oota naannoof kan dorgoman ta'uun ibsameera. Filannoon bu'uura mootummaa dimokiraatawaa ijaaruuf mootummaa uummataan fudhatama qabu dhugoomsuuf gahee olaanaa qaba jedhamee mootummaan, paartileen siyaasaa fi uummanni bal'aan filannoo nagaa, bilisaa fi haqa qabeessa akka ta'uuf qooda isaanii ba'achaa jiraachuun eerameera. Hooggantoonni olaanoo naannoo Amaaraa fi hooggantoonni bulchiinsa sablammii Waagmaraa dhimmoota nageenyaa, tasgabbii, misoomaa fi bulchiinsa gaarii irratti marii gaggeessanii jiru. Maricha irratti ergaa kan dabarsan itti aanaan bulchaa bulchiinsa sablammii Waagmaraa obbo Shumat Xilaa'uun nageenya bulchiinsichaa eeguu fi uummata misooma keessatti hirmaachisuuf hojii bal'aan hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Itti aanaan bulchaa olaanaa naannoo Amaaraa Dr. Abduu Huseen gama isaaniin hooggantoonni fedhii dhuunfaa osoo hin taane fedhii uummataaf dursa kennuu akka qaban dubbataniiru. Rakkoolee misoomaa fi bulchiinsa gaarii furuufis hooggantoonni gamtaan hojjechuun barbaachisaa ta'uu isaaniis dhaamaniiru. Itti aanaan muummicha ministeeraa obbo Tamasgeen Xurunaa Daayirikteera Gamtaa Teeleekoominikeeshinii Idil Dr. Koosmaas Zaavaa waliin mari'ataniiru. Dhimmoota tumsaan hojjechuun danda'amu irrattis marii bal'aa bu'aa qabeessa taasisaniiru. Itti aanaan muummicha ministeeraa obbo Tamasgeen Xurunaa wayita kan akka jedhanitti waliin gahinsa bu'uuraalee misoomaa, ogummaa fi ijaarsa dhaabbataa dijitaalaa irrattis mari'achuu ibsaniiru. Biyyi keenya teeleekoominikeeshinii dabalatee qaqqabinsa bu'uura misooma dijitaalaa, dandeettii dijitaalaa fi ijaarsa dhaabbilee akkasumas qabxiiwwan dinqisiisoo gama dijitaala Itoophiyaa 2025 argaman daayirikteericha waliin marii taasifneerra jedhaniiru. Tiraanisfoormeeshinii dijitaalaa kana caalmaan si'eessuuf tumsa waldichaa waliin qabnu gara sadarkaa olaanaatti geessisuuf mariin faayidaa olaanaa qaba. Itoophiyaan gama kanaan shoora adda durummaa taphattu guddisuun hubannoo namtolchee faayidaa dijitaalaayizeeshiniif qabu ilaalchises marii taasifneerra jedhaniiru. በሀገራችን የሚቀርበው የነዳጅ አቅርቦት አስተማማኝነት እንዲረጋገጥ ከፍተኛ ጥረት ያለው ስራ እየተሰራ ይገኛል። ይሄም ስራ ስኬታማ በሆነ መልኩ የተመራ የሚገኝበት ሁኔታ ነው ያለው። ቦባ ደገርሰ ሞቱማቲን ዲያቱ kanneen gatii fi bakka gurgurtaatiin alatti karaa seeraan alaa gurguran irratti tarkaanfiin cimaan fudhatamuu eegalu ministeerri maallaqaa Ahmed Shidee beeksisan. Ministeerri maallaqaa ibsa miidiyaaleef kennaniin mootummaan haala addunyaa jijjiirama keessatti dhiibbaa uummata irra ga'u xiqqeessuuf doolaara biiliyoonatti lakkaa'amu deeggarsa taasisaa jira jedhaniiru. Mootummaan boba'aa uummata biraan ga'uuf waggaa waggaan sharafa alaa doolaara biiliyoona 4.2 ol ramaduun hojjechaa jiraachuu beeksisaniiru. Sirreeffamni gatii taasifamee gatii boba'aa addunyaa mootummaan bitu waliin wal bira qabamee yoo ilaalamu xiqqaa ta'uu dubbataniiru. Boba'aa mootummaan kutannoo guddaan dhiyeessaa jiru gatii kaa'amee fi bakka gurguramuu qabutti gurguramaa akka hin jirre qorannoon mirkanaa'us ibsaniiru. Haala kanaan qaamoleen seeraan alaa hawaasa irratti dhiibbaa uumanii fi kanneen isaan waliin ta'anii socho'an irratti tarkaanfiin fudhatamuu eegalee cimee itti fufa jedhanii hawaasnis gochoota seeraan alaa akkasii yoo argee eeruu kennuu akka qabu dhaamaniiru. የዓለም አቀፍ ነዳጅ ዋጋም በከፍተኛ ደረጃ አስፈሪ በሆነ መልኩ እየጨመረ ባለበትም ጊዜም ቢሆን በከፍተኛ ድጎማ አሁንም እየቀረበ ሁሉም ያልወሰደ ሰው ቢወስደው ጥቅሙን ያገኘዋል። ቢሮን ኢኖቬሽን ፊ ቴክኖሎጂ ናannoo Amaaraa naannichatti inisheetiivii Itiyoo Koodersiin lammiilee 570,070 ol leenjisuuf karoorfamee karooraa ol hojjetamaa jiraachuu beeksise. Inisheetiivii Itiyoo Koodersiin akka biyyaatti lammiilee miliyoona 5 leenjii teeknooloojii akka argatan karoorri qabamee hojjetamaa jira. Leenjichi dhaloota teeknooloojii ammayyaa waliin walitti hidhuun hojiilee saffisiisuu fi dandeettii dorgomtummaa idil addunyaa guddisuuf akka gargaaru itti amanamee hojjetamaa kan jirudha. Naannoo Amaaraatti leenjichi bara darbirraa jalqabee kennamaa kan jiru yoo ta'u, kanaanis namoonni hedduun itti fayyadamaa jiru. Itti gaafatamaan biirichaa Yechaalee Yiggazaw teeknooloojiiwwan sadarkaa addunyaalessaatti jiran saffisaan kan guddatanii fi kan jijjiiramanidha waan ta'eef kanaafuu waliin deemuun barbaachisaadha jedhaniiru. Naannichatti waggoota 3 keessatti lammiilee 900,000 fi 71 leenjisuuf karoorfamee hojjetamaa jiraachuu kaasanii
hanga ammaatti lammiilee 5,570 ol leenjisuun karoorichi dhibbantaa 70 lamarra ga'uu hubachiisaniiru. በቀሩት ወራት ውስጥ በማጠናቀቅ በክልሉ ከታቀደው በላይ በ3 አመት ጊዜ ውስጥ የኢትዮ ኮደርስ ሰልጣኞችን በማፍራት ለዲጂታል ኢኮኖሚው ግብዓት የሚሆን የሰው ኃይል ማፍራት ነው አላማችን።